maal nuun jettu laata yaa ijaaboo si boosee dhuunfattee mugda yaadache garaa jabaatee dhiiga goototaa dhugda nagaan jenne kunoo ammaan hamummatta bara baraan hin quuftu tuutee buuqatta dhugaaf kan qabsaa'ee gaachanni haqummaa meeqatu kufaa jira kalee miti hamuu mirgaaf bilisummaa walabummaaf ka'ee lubbuu nama meeqatu jirana keessaa bahe eeyyeen duuti duhadha guutis guhaadha lubbuun sila duutuudha dursa du'aaf uumamte foolii du'a du'aatiin dhange'amtee kuulamte eeyyen eenyuuf iyyuu gonko hin hafu duuti gaara feeti namirtu booda duuti garuu lubbuu haqaaf falmate qe'ee dhuga lakkaa'e haqa lammii isaatiif goota ka'ee qabsaa'e jiruu ofii dhiisee kan saba isaaf eegu gidirfamee hirarfamee miiqa cabee dhiigu jiruu ofii dabarsee uummata isaaf laatee gaaddisa walabummaaf akeekkatee kaate qorraaf oggubaa dhamdhamee miiqa kufee cabee aarsaa caalu lubbuu ofii dhabe kormee olii bilisummaa fiigu kan waanjoo gabummaa lammii isaarraa diigu kan nyaataaf nyaachisaa dachee isaarraa cabse kan bu'oo gidiraa qe'ee isaarraa dabse birmadummaa lammiif beelaan coollagdanii marrimaan hidhattanii akkas goggodhanii meeqan keessantu miila cabaan kaate meeqan keessantu baala muka nyaate meeqan keessantu bineensaan hiddamee meeqa jedhee cabee meeqan keessantu maatiif qe'ee ofii lammiif jecha dhabe hin dhabne dachee magariituu gola quufaa qabdanii garuu bilisummaa walabummaa dhabdanii bilisummaa lammii keessanii kan qalbii keessan jeesu kanaan achi garaan keessan obsee isin ciisu falmaan akka keessanii miti milkii laallachuu hin feene isin waanjoo diinaa baachuu garuu eeyyeen garuu lammiif warii gamtaan isin tasa hin duune dhiiga keessan callisaan dhalate Oromoof duutanii Oromiyaaf duutanii sin jechuun gaachana haqaati siidaan aarsaa keessan wabii keenya har'aati isin utubaadhaa saba keessan eegdanii biyya keessan tiksitu isin jechuun ifadhaaf haadha keessan ibsitu isin jechuun eenyummaa keessan keenyaa dalagaa keessan kabajamnee teenya isin jechuun kallacha booqaa maalummaa sabaa galmee seenatu hojii keessan tulee qaba qabsoota Oromoo ilmaan Oromiyaa goonfoo ittiin boonnu bullukkoo ulfinaa rasaasa ittiin goonnu Oromoof maqaalaattan dhaloota bilisummaa dhaalchisuudhaaf kaattan guuboo gade diigdan Oromoo ol kaaftanii ofiif immoo jigdan jedhii keessan jigameti isin yoomuu onnee keenya keessa jirtu daandiif maqaa keessan akeeka lammeeffirtu anaa nyaatu hin jedhu simmiti nan nyaatame kaayyoo keessan gateen jira awwaalame keessan lafeen diina lolee cabe hangaruu harka mara hin jiraattu maqaadhame keessan yaada gaafasitu har'ayyuu diina mo'a ani garuu ganaa nyaadheen kun hirqee bu'a isin diina haleelta an kunu of hin dhaana takaaleen of kuffisa hurrii gaddaa harkisee qe'eetti of uffisa kunu diimaa mugaa dhiiguma koon dhuga jibbeen of fageessa gubeen of balleessa diida miti mana gola keessan duta hannuura koo micciireen qarqam godhe keessan sagalee qofatu onnee diinaa caccabsaa ani kunoo mogolee kaa godhee of gaggabsa sinqee tiksitu diina dhukkee kaasa an orma waan madhee lammiitu meeyyaasa sin tokko turtanii gubboo diinaas furtanii diinatti gadheetti mul'istu jabinaaf gootummaa keessan hangaruu ofin nyaadhee ani dhalli keessan sin qabsooftanii akeektanii mirga koo maalnaan jetture amma anumadhaan diinni koo sanyiin keessan hiree qacamsee wal nyaata yaa guutuu Oromoo isin immoo yoona maal nuun jettu laata amma tamaam